dhimma maallaqaatiin wal qabatee wanti tokko dubbanne akka jiru hin jirre siif rabbii qofatu beeka, siif qabrii boru qofatu beeka. Si galaa jedhamitti numeriis yoo ta'e jedhe jechuudha. Barreeffamni achirra jiru yookaan akkaawuntiin achirra jiru yeroo kam akka ta'e jedhe si galaa jedhamitti. Sana dura aniifati ammoo jechoonni yookaan barreeffamni isaatu meeseejii kee erga akkaawuntii piroofaayilii keetii imeeliin paasoodiin akka jira ta'eeti warreen ilaala konversaashinii asirratti barraa hunda isaatu jechuudha. Si galaa jira miti. Kanaafu wanti tokko akka hin jirre kana namuu jala sararee kan beekuu qabu obboleewwan kiyya. Ani sodaa keessan qabaadhee yookaan jecha namaa sodaadhee yookaan nama qaanfadheetii miti. Halkan rabbii uumeef dukkan rabbii uumeetti hin kakadheessiniif hima. Dhimmi tokko akka hin jirree fi dhimmi maallaqa kana dirqama kanaaf ergitu goote waadaa laayivii irratti ustaazaaf seente qofa guuttachuudha jettee obboleettiin keenya akkaawuntii dirqama sanuu hin ergu osoo hin jedhu bara. Osoo hin ergu jedhu hin barbaachisu ani hin barbaadu osoo hin jedhu barreeffamni bachara jira bara. Kunoo isiin abiri isii teettee kakatti. Wallaahi wallaahi isinma wallaahi. Isinii galee. Kun jechuun isaa gogaa barbaada maammee baratu wallaahi barreeffamaaf sagaleen ni jira. Oomishni jechuudha dhageeffata. Jaalalaan dhalaa tokko moo'uu kan danda'amu jara keenya doorsisuudhaan yookaan waa wayiitti gochuudhaan akkasiinii miti jara keenya filiis akkasiinii miti dhiira dhiira ta'a dhugaan isiniin jedha qoftan kostor malee sababa asii achi babarbaadanii waan hin fakkaanne walitti qiqqindeessanii noo sababa hangan jiraanii ulfaate namni adaala kaasuu hin dandeenya kanaatiin gaarii miti kuni wallaahi. Ziizoo baatee turte jidduudhaan. Dhufaa jira ustaazii wanni zuumii wayiirra jiranii himatee amma dhufuu jira gad dhufuu jira eegaa obsa hin dhufaa. Haa dhufaan haa dhufaan dhufiidhi dhufiidhi. Nama gatii maammee ati maal godha nama gatii gatii maammaa nyaa dhibee. Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu as amma jaraana maal wanni argame hundaa laayifii fiduuni Abu Mu'az nu dhibdee dubbina kuma nu dhibdee as mata. Abu Mu'az namna kootii ajandaa sinirraa eegu hin jiru namna kootii ajandaa keessanirraa dhimma hin qabne hin jiru wallaahi summa wallaahi. Yeroo bakka hundatti abaluu jaartii isaatti dugda galee rafe abaluutu waan akkanaa ta'e jettanii yeroo hunda gaafa ajandaa ba'ee uummanni miidiyaa irratti iyyaa bulu aljaziiraan gastii keessan jala yoo dhufeen taa'u isa sinii wajjin hirmaachuu miti namoota dhiifama naa godhaa ustaa isiniin jechaan jiru obboleewwan keenya miidiyaa irra an ajandaa nama dheessuudha garuu sadarkaa dhuunfaa kiyyatti qaqqabee gaafa gad ba'ee nama kallattii hin taane namootatti beeksisuuf deemu dirqama jechuudha bikoos paabilikiirra waan ba'eedhani karaa keessaa maal jechuun dubbadha eenyutti dubbadha karaa keessaa dabeessii wallaalaan waan tokko fardaa ijji isaa hidhamee deemu kanuma waan arge qofatti amanu akka fedhee dhiyoo maqaa koo dubbate an callisee taa'uu hin qabu kaa bikoos nama kabaja koo eeggatee deemuudha dhugaan qaba yoo ta'e maaltu na qaanfachiisa. Miidiyaa keessaan dubbatamuun dura hafe waan ta'eedhaa fi eega didee asirra ba'e asuma irratti dubbatamee xumuramuu qaba yeroodhaan gudunfamuu qaba dubbichi yeroo oluun hin barbaachisu. Falma taati kuusan makaleessa sifayee biratti galeessa yeroo koomanti jala dubbee barreessu barreeffama iyyuu deebisuu kan dhibee jedhu. Sheikh Riyaad salaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Miuti godhadhaa namoonni kaan dhiifama waliin. Ustaaza keenya baga nagaadhaan nuftanii dhiifama. Maali nagahummaa garuu? Wallaahi ustaaza isin waanuma fayyadu dubbattanii dubbii nuti as ga'ee jedhee. Bara naanaa jechuudha lafa taa'ee laayivii wayii galaa jira lafa taa'uun natti ulfaatee jedhee wayita sireera dhaqee jedhu ammallee sireera taa'aa jira dhaabbaa giraawundii jijjiiree jedhe jara keenya lafa yeroo taa'anii namatti ulfaata teessoon kun Itoophiyaa hin jiru bari akka yeroo kana kun ijoolleen kaa yeroo kumbartuu teessoo sirrii darraa diimtuu samaawwii sana kaa'attee yeroo jedhu osoo kolfitanuu attam teessoo osoo maaliif lafa teessee akkas goota bakka amma waadanaaf seenaa jettanii kennaadhaa fi mucaa obboleettii keenya tokko maqaa asiif wallaalee eenyuun akka ta'e kennan yaadattaa garuu mucaa tokko ture nama lama. Isin lamaan keessaa namni tokko bituu fi qabdu aljaziiraadhaaf teessoo jedhan kennaan kennaan inshaallaa. Namni waadaa naa galtan jedhan. Deeyyeen shamarran kan achi keessa jedhamu nama lama tokko obboleessa keenya kan kaameeraa yeroo tokko isin ibite eenyu maqaan isaa allaa musa. Idris. Idris jechuudha. Eeyyeen jara fayyisu ture akkas jettan isin immoo ustaaza biratti waadaa seene waadaa koo guuttadhu malee jette lakkii kennaan teessoo illee hin barbaadu. Nam bitadha leewwan jedhe biyya kana keessa hin jiru lafan taa'ee dhuma laayivii gara dha sinuma si jamaa. Akka waadaallee galchitee natti himte amma maaltu gali. Eeyyeen isaa ammoo obboleessi keenya numeerii kan jedhamu tokkotu jira isii wajjin hariiroo qabu natti fakkaata. Waanuma sana argee akka carraa ta'e immoo
gidula man kana yajura do biyu mai saran kana wana kase ergasis mara ko nuti mara sisinan da kani mara ko gana fa galgala fa yajura challis ne ro live se inde jannu kolfi na tabanna jolle o jine injatura sini gade natti bilbile o bole sakiya mamme akasakasi kenna mara ke tidarga jira siweli na ro kapi natti fakata men lakki abbo ani kenna ro so tane so sina man tawto doxi ke sa jurtu ti ni waliin ko falla waliin tapanna yaani siina ti tola jaar tii kooti warra kooti siin fuudhan jedhaani siidhaani so fuleetti kenya sumayyaadhaanis jechuun an akkasuman jedhaa kolfaa oola waan biraa waliin qabnu wallaa obboleessa kiyya jedheeni achumaan dubbii goola beenniise toole jedheansi namana sinumayyuu akkas akkasti koduma shakkeeduma keessa koduma akkas waan jiru sitti machuu barbaade dedhe bilbila cufatee jedhe achi booda obboleettiin keenya kun feesbuukiin kona duraa guubatee jette. Ani mo bole wan kenya madura iro Facebook ni raguba tiro mal tawdo son tane turtur jechura angan danda uguman ka bunjechura nangar garo bole wan kenya account isani recover bochura fi jechura sini gade achi boda mali takami ki kubachura de wan si wasu manjadu wae Facebook wa kara sina tudubba te jere jechu sababa sana akasa kasgo de nun dan dubba tani ka jere kenya media da wan tayira sini gade aha wan san ke sambe ka wan te account ko kana darana sirri surande sa sinje tu kana wasu man nagge patuna kana man nagge panne tiyala challe se jechu sini gade amma ci boda media ratti fide je chura video warade accounti sanani iterge je de fude ge se akwane ani mallaka sirka tae karada nya sa jirutti gari fide media ratti kuno ichitim bae je dawo matati fide agar sisa wallahi ustaz je chito ko wa ejar la wal kabat wani kinna ke umbar rese je de gari hafidu wallahi ummani ku wa mbede na tafarad wa qasaman billahi sini gele kanafi media kan rata kajiran wallahi ustaz me kan lahi mamme kana de county na irge de lucky ke number bada tu mana na matu gubata ta in wallahi wa qasaman billahi subhanallah itaretu ejitu de taretu malumna nirgitu ustani barakana jedani kana kuna magudda da sanabba kenya dirqama wada sane ne gutun qaban jede wallahi ita yuri taret dalane jan guliti wifi terge malumna irgudi de jedene sine gale ne mabri baye re on ko ne mara mali sakabate woni gado le livrata ekno kat mamme jene jiranjirti jede bar sagale woso bane baredu da bari sa sofne kaninno li gado fa county ko fa bas ma himbanne sagale jirata sofne san mali himbanni unno dami ko to ko ma bar himbanne ma na mamme ni bar baba kenye ni kan barba de ma da sa baba bar inni am sawo ma ko ti ko da te ban mali ko to ban Atile ustaz bare ustaz bare isanita sa numeri ndiku garana nyate sijala la siti je cheruza dedi nyate turban to gugu tumewa karale dugala la fitu padda akaruza dedi nyate ustaz sagalen ke sami maiki sanje chabar uzuzun sagale sanke chama me sinjala daje de wodo jecha ni sinjala daje de barrese okay duga da bara mallike nyetti jijjira de raso okay rabar okay shuru taw jinuru jarala ni ka gure ni uzo ni tida tae mamen na ra gara ma wan jarala isito ko yi war ma jarala isito ko yi jettura manda tor ma jarala wan ka buri barre ko ma isina buri barre ko ke kami targete message kenna kana kami targe in yu ko ka ti barre resete ke kenna bira kami targe an barre isin to ma gura fa de mele ti kiri de ko ra resete ah dupina da tit walit jige ai nangalle bale bale da tit wal maga de manta de barre ta ko tin nama mana wallahi ani sharrina matiya do fiki ya fu sharriya ne nan nama sakasu masaya wallahi namni wana kasiti nama samu sai wallahi na kisa jode wallahi yero do ko ba haqi nan din ma alhamdulillah garu haqi yomin le nama milke sa sini gale ki jiba male ki jirri ka ba karahin qabu karahin ba dubbatu farmata ko ustaz ni dubbatani aka nuti kun dubbatun jurtu kale basale ni daga mujannani baye de bura baye video dan ba bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam aka wasa sinjira dam sidamul lenjira wonne sinjirul lenjira dimmedim magutta sadraka media tigabban lemiti sala zabana kana malto akadu faru anin be ku malan rakka garu namni wa be ka jennulle namni silawiya ka ba jennulle wanta sila akka salbatis wal gafatani wali fitu dandan
غباني ميديا رت دبچون كون مالكته ندي به ويا لما درمو اي ويا لما درا نتي متكنان كلي سلايبي رجرايني مو هي دين قد لايبي رجرا غلغلو مسن سيني بريسي في لاكوبس سالين كابو سلام غافديت لاكوبس كان كينا يرجين بربادا جنان لاكوبس كو تشوفه ميجران انجري بنات بچت تجرا انو جيمي تبعت تجرا تري مي بيدوغاتا ودندا يوكا امو يا دنبيكيتا ودندا جديتما تدسي بودا سغالي كنان اللي بيباتي دبتت تويكا غدي فماتور اللي ارجي فإني تعمالي دقيل اماني قباب سنيتما يرو توكو توكو شيطاني تولتو كنر رادوبة ترقسيو نما دردبي افو تجنا مليبا يولي انتين نستون سدينو يجولي تين نسدينو يجولي اكانجارا نجولي سرنجا قبط حقيقة محمدين اجاداتي اللالان اورومو بندوما رابل ساجده جالا محمد الجزيرا نميري نسقسو مجالا نمني ان بيف عداتي اللالنجو كنا السلا بعد الله عز وجل نمالي نما بران قبط واني كنا رانا مبوجسا جولي برانا شادات بيتي نبران نما وقاكا نكيسا نما ربلا ما بسدين تما اكا امو طورة تكتوكي تيتي نموتا اكابي برريس كيسا نما كوما توكو في ربا فريقوي غير وقاتوكو كيسا نمني شادات بيه نموتا كان هنتا كيسا نمني كما حالاتي نس كما أباتي نس في روما كمينو إسلاما قبل دامت تتن نمتوك ودو اسم ما نو بلسيتي اسم إسلام برب الدلمو قبطو وصواق ما فيتي بلسيتي ما في جنان إن قبطوكا نمني براك اتقن ننجروكا قطع شوك ابن ملي وفي قمني سوصوبة شوك ابن ملي حقيقة نما بوجيسا دين اسلامات ابن ملي هارغتي اباغتي اوبليسغتي جروغتي بي اتقلتم قبضو كي اتقلتم قبضو دامتت اسر الوفتي مامي زيزو سومي ابلو جتة متى وفي خربار اسيتين جتة غارة غلطي ملي ما تيسي كي سارم بتبيت بلوجرو والله أباني سيتم بلوجرو أبشر أولتاد أبشر أولتاد إيسا وواكو عالب دوركم وقاتو بغير أباني سي وقاتو بغير وقاتي بلوجرو ليسي متأيوتا عزيزو وان قرانا مجاتو إلمان قبنا نمرتو والله إن قدرت تمتين بوي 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 تاي بوي أبولي انا هغنا داك تيجرا جولي تري تانا غسنون نانا سميا نانا غتا تيجولي تات توانا دي ياتون نانا سينا مو نورمالي غدال نما تيلين ياتون ملين غت بقى اكو جرتو كانت تجرتي ودو بل سالل قبات تيجولي تانا يرلارو مي محمد كاباليو بل سالل تا افجده يادا سو نمر اللي انا كست غلطون فتاتوري نمن نودرا نور ايتاني متيو ترو في كبه فاتيا برسيسي اتيات برسيسي نا عمر تعالى وفي كبي سرب جزاء صاحبه مو نمني رسول الله عليه الصلاه والسلام غافكاني مال جرني ني صاحب تيتا دغومغوري رساله بدرسكاني انه من شهد بدر جرني مي علي مر مراكوت انا هي ما جنان انه من شهد بدر اني غاف بدري ورانا دفيرا عيسى انا يلا تجنا يا رسول امنوا بير لله ان شاء الله ان بسنا وانت ونسر رسنا اتلي ما مني ناريني اتسيم بفيسبوك دي سي تي امانتا كان كي خجاله تربي بيتش افتبرا دي بيتتا ديبو ديبي ديبو باتو امو فيسبوكي وننا هاجسي سني اولي تربي توكو كي ستي هو سي هو جنانو كانان متا كان كي سين جي كان ساعتي كان راقب ديتي كنان طابي وان فيسبوكي سني متا كي كيزا اني فيزون هاجا تانين ما مين اللي هاتاو اني فيزون هاجا تانين نميري ندبسنا ان كابنا كيزان أصبح مرة في النهاية
jalan leh oifi leh oli gos, na isin leh oifi oli isin gos. Nomor yo itu tole, ada bisu enluhan ke. Yo itu tole ubat, nama kuma shantama atimiti, kuma libashani si guci sisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Islam amiti kristana leh oli jara. Nama amiti odoka, zata kuna te asirra jirutate hewani na oli jara. Alhamdulillah rabbil alamin. Ansani miti ya. Bad kawan kana miti ya, kanadla mude biten dupatini. Mami ati smira ke sabi. Yo imi dogom gorele. Ma'nan dogom goru da. Ustaza. Ustaza kiya. Ustaza kiya. Bellala dogom goru da beka obsa obsa gira tanan kiya. FBC ndebisamje de FBC ndebifna foromo na tridlen ndebifna nule tayi kona zizo zizo na diva mame kenna kona popsi ko na popsi abiti isbir abiti si amba sabiti si wan brate uta de mat abiti injira jira wan brate jira si amba ske san de matat matar kutama yo ba ojet tadi fujalalalina bisa wallahi bari shegar kayna wallahi summa wallahi bai eto komidiya kana bari ano vivi miti obore wono makenye sankani tiye churabe te angan danta un wallalu matiru mafi yara gorsa wo inde taksini gade sa ofi ko dira kachum dara wonta rakke jiru sini gade media kana bunam ni media ratrakatu namatti fayira ma media ambe ne da alhamdulillah wan to koraturu murtesa doktori to kwadde jachura dake campasi wedi graduate gore certificate doctorate furachu jachura bete phd furade na kede seno sanakra isa butanno kabusana tudur sa furata makapa mali fi oguma sanjabe se yale jira hedu ibakti training gode butanno jirenya sa kesa furade jira sine gade media kan ra turen jira mal to kana kampachizu mal to kana kana ballesu mal to kana rambarende jabe seno fega sine gade namaji de oson tane o fi ki yadre jachura sine gade oso duma ta era ta eti muja kana ammo inu maji jana jane rayu haje jana jane wa e jara da kana wuri dubbe mal ta e ai oso wa e jara lawli dubbe tin fu dambo mo da bata takasi ko ge fa mo in ma ye kiya to dalana jara jande ka de kulti rasi da de butuna anjetti wa nin fakka ne da kuri wa na re yeru kuri martu bil bila sa oso in dofi se gorani isa rabbi ko fatu be ka jettu da sini gala jara ya jara ki rabbu ichi ti ke ne me ka du dofi ke jira nuti mali police satar ri mina ma ko maalif waan nurraa bareedun bareenne ol fuunee gaffiinna sini galaa jira miti numeerii jechuun anakkuma ijoollee tiktookii irratti arguu tokko argee dhiisee bira darbuu malee karlatti biraatiin wanti wal keenyu tokko hin jiru kennaa akkuma kana kunoo tiktookii irratti waliin kofalla malee wallaahi summa wallaahi wanti karaa keessaa dhalee waliin dubbadhu inumaayyuu hin jiru jechuun hin danda'ama sini galee ji'a sadii afur fa'itti yookaan salaamu aleekum naan jedhu yookaan waluma isa calli sadiitti ji'a afur ji'a shan dhimma tokko waliin hin dubbannu sini galee TikTok irratti namu yeroo dubbee jedhe waliin kolfa waliin oolee kun akka waan dhuguma keessaanis akkasitti waliin dubbatu sinii galaa jira miti maaliif gasii kee irratti dhuftee argamti sansammuu keessa kaa'ate namni wal mufachuu danda'a wal jaallate fakkeenyaaf ziizoon nama jaallatu wajjini walitti mufannoo qabaachuu danda'a yookaan kaleessa waan tokko waliin dubbatanii adda yaada jijjiirratuu danda'a suni qabiyyaa ilma namaati bultii waliin ijaarratee adhalmaan shan jaha ta'e kee gaafa biraaf dhiisee gargar ba'uu hin danda'u ilmi namaa. Kaleessa waan waliin dubbatan isaantu beeka mucoo yoo ammala ammatti jijjiirratte jette an sababa ta'uu hin qabu ayi an eelee abaarsaati moo kan namni gaafa rakkoo fuulee ol dadaru ta'uu hin qabu kuni sinii galee riyaalitiin dhugaan jirtu moo kan koo kan rabbis anis isinillee kan dubbii kana jalqaba gaafa sana kakkoosaatti dubbatanii jettan akka hawaasaati ka hawaasaa ibtuina abdulaziz kiyya mana kiyya turre mana kiyyarra sagantaa wayirra turre amma mee kun taphannaan yoo inni nabira dhugu lakkafallee waliin taphannallee yoo kaa lafa ciisa garaa yoo kaa bakka wii dhaqaa ta'e dhaqee bakka bushooftu wayii rakkisee taa'e gurbaa barcumaan qabduu jee hin qabu naan jedhe kana si ergu jeeti mudhiseeti hagamiin bitama Itoophiyaa jennaan kaayiroo seeyaatan bobar widdiidhaa asin naan jedhe ijoollee mee namni ufnaa qabdanii fi namni asirra jirtan kunni. In caddiftanii kennaa jedhee mucayyoo wayiillee jirtii mucaan tokkollee jira jennaaniin uf qabne jetti mucayyoon takkallee isiin illee gurbaan tokkollee uf qabne naan jedhan. Haye gaafa birri argattan naa ergaafi atammoo gatii gaafadhu jee hagasuma jennee addaan baane kana kunna biratti dubbatame ana dubbate waan kennaan ergitee fiimi. Kennaan ufiyyuu ji'a torba guutuu dalagaa hiittee miskiina deengadda dalagaa. Wallaahi isaa galillee akkasuma jedhe barreeffamni sana fuudhaa deemsi yoo jecha kana jechuun baadhe jedhan kennaadhaan.
ديو في كي ديبو دلقون كبد مرتا عدرو ديرو أمان تازم فرطو ديزي أدو واتو يرو سن يادو ملو بكمر ديزي أمان ديوان ما جابتو هي أسرت ديوامر أنها صفنو وانا جنورة دلقة تتتو إسين هن إسلامة آية دنجرتو واويتي فجر جنان إسين إسلامة تاتي نغانيت إن بينو نمبيتو جانير رافو غرب راقا جلچن أمو إسان وان سن أسرت ديمون داما مجيون تكلم كانوا مجادا بريكم اجيب جها بريكم اجيب جها نغو ما بككاتتو سمون اسلام تو استاذ المليون تو حكومه اجيب جها دي استراليا اجرت مجدي اجليت بريتنا اجي كما جت يو بيدت مالي بريت قد كمالي بري سيوم بين والله جانا فين فين نابت بري اسير جنيفي استراليا ديفيد بيون وانا اكنات تجرا كانا ام وان كان كاسناتي انا واسا وني وانت لا يدفو برباديف بري امامديتي بري امتيو تناتي حاجه دبي بكدر الرايوت تيوان انتو ليفي وانا سنو متا سري لي دي بيسو بيد داما انا مو جول لي در جول لي جالا دوني ميري لي والله مجانا كبجو ان لي جالا محمد لي انا ما جالا كنا سلام تيوتي نما برام قبضن مالي وانا لي جول لي انا اب جروف مالي اب ما جيتي متي وني سمرانو اب جروف اسن ربي كيتي متي كابنا جرات لي حاجه ان سلا غادي سني تو بربادي كنا متى ما اسا كنا وانا استاذ رايا كزي قبتي تجدي اكمت تكدي في نمشي ابدا جابر غفدا أكاد إتديبون إنشا، قرو سنبرا ليجو في اللين ديب، إسمه دبنة ديب، سجناء دينون ديب، نقولت على جريل ليال، وان براوان جدوي سنا، وان نقول سنا. أنا سامي سنا، أسمعتي ولا كونتي متبر، أنا سنيك في مدن سو بنيار تبين دبتين، سو من يرو سدي أبور نتلا، سني جلس الجل كم مامن وسو جت جلالا نان دبتي أشرة ترجع فيديو سن يو كم موسى جلس نو خبر رفاس مات سيبرد دبر بابا كي مج أنجى تكرر جت جلالا نان إنجد جوج ما خبر جا كم كنا نقادا ملي ويا كونتي كان والله ثارج جود أتقول دبندى جسوا مالنا نرجتو أني ودا أستاذ رتي جلبوتهم كمان جد والله در كمانسا ديدي جت جود دبر وسو سجلس نجيب فتو خبر رفاس سالو إني وصول مسيكات سيلي نمان نقال سيرا سيتو جدامالي لكي أبونا تقافتيرا إساج جدامالي محمد زنبين كبو بر محمد من تقامو كبو وصول كي نقام بلا لنس كي نقصول ونسا بودا كنا بعد دي فيديو من انسيقر جاچو رزو ستر جمال تهي جدي مالي تم بيكا محمد اتي ترقا قهي دي اتي بلي ترقا قهي ساتي كنا راقب دي هنارين اللي عاري قكي حواس نيكا ارقم برباد وان نما مانا براتي اقا صفتم برباد شوفي مانا اللي دعائي قدا جزاكم الله خير عبد العزيز كي كان في دغله توم الفان كلمه سبع استاذ كي نسيم الفان اني اما سارنج تشو كنا بوچو قبدن استاذ كي اني اجندا مجله تمتي اجندا اوميا كان مني باي ان دعوت يو كان يا كسو دي غدي باي كي دوت نما كسي دي كان سمم ان دراسه بابا بربد اسان دو باي كنن أتيلك إنن وام تريه إن اللي مطلع سديبي كنن أتيلك محمد أوبسينو هيك زيزو ولي ولي بالبلة إسال لي بالبلة سوكرنا يدوب بسنا إن شاء الله ديبي سنى ديبي سنى أكاد هذا أنسى رسنا ألفاتنا ما كان يلا أستاذ أستاذ كده ألفاتنا إذا نوف كباجما ألفاتا أنا ما سانا نموندا سرجر تنجزور رجاجر توقف أكنا فبرتني ربعون ترى سنتي ربع داجو خنا أجي أكسي أكنا أكنا وام فيتي ودوب بتجي تبام فيتي دم تاكي سنين كبوان رجاجر تجارو كرب بس لبس أنيس aku mazana kamun ni wang kana kesar ka kabar ustay kanu isi kana kun kullu kawato ko kana je nakasin je ne je chura sini gale nama gudda brata yana kan sini je dajira wani no be ku je chura sini gale mam me alta ko maje de sunni ma kesar ayu sa ko de ustaz zabar la ko sa kana ndro sini ke ustaz ni mo je la la ustaz facebook ka sa de bi sa te fi kenna koy wan je dane facebook ka si share ka fuda de bi sa te fi
جرس دنس مو بكتا كتي ولتي فداتي ارار ساتي اكا جر واي مو جاسي كنا كنام بود اسرت دي بياني ناسم نواي مو جاكنا سلا اسم رتي قد وي حسام كبو تور دين قد نوت دفت وان تي راف اوتو مسي وان فد غوتي يو واي ني سي ميديا رتي بي حسام كبو تور سلا انا بران تي دي بابا كي ادوغا كي تور انا وان باي ني مكان سلا وان باي ني متن تول دا اي غتي مو اي تي كو اي تي مد اي دوكو بوكو وا باي ني سامري دي غزي بوري غوا ما تي كي ري والله وا ما يي ست مد سي غل ميتي وان كان انا مي دج دي ابي يا ديم ني غنا وانتي نتدا اغير باي نور مهجا ودا شهوتا منجا عند لب باتل مرامد سنساني غنود ايتان استو جنن عالمن بداي فتمو عند سنس قطره تجاوند كد كسره همم تنتو بكفونيا بتهوني الگا قرانيا چكنو بنيا البلاه انداتي كسورك